namni marti taa'ee manaa qaba. Namni marti tana manaa qaba. Namni gatti ilma manaa qaba. Meedaa ilma sana maal balleessi? Dalaga dalayti. Imimmaan kana rabbi sitti boona. Imimmaan kana yaa rabbi sitti boona. Hundee warra waa kana akka dalagee rabbi haa buqqisa. Yaa rabbi nuu buqqisa. Mee jedhi rabbi haa buqqisa. Hardiin isaan haa jiru. Hardiin isaan haa jiru. Hardiin isaan haa jiru. Inni bombiin darbateemi. Bombiin rabbi isa haa dhoofne. Bombiin rabbi isa haa dhoofne. Izni rabbi. Jallaan boo'ina. Waan hin jiru. Barkisee akkana hin boo'ini. Maal boo'ina? Gisee boo'ani. Boo'ina biyya maal taate? Dabarsine rabbi ittiin dhageessa. Rabbi irraa takkaa waa kana illee hin beeku. Takkaa biyyi keenya akkana booroytee hin beeku. Amboota keenya irratti illee hin booroyne. Dhagaa biyya lama maal caqasa? Kaabaa kibbatti dhageeffatu kan guutu. Jaarsi kun sanbata guddaa itti dhufee beelisi dhukkuba haakima fida. Qixxaan na bira teechaa jireen. Ani jennaaniin ani amma wayyataa jira. Itti waliin yoo deeme masjida kana waa hin dhugeessa jiran. Akka yoo tanaa maal jedhan. Bakka geettani nagaya odoo labsan odoo waajjira mootummaa dhaqanii nagaya ammootuu tasgabbeessuuf deeman. Uummanni dhumata jiranii odoo deeman achitti bombiin itti darban. Odoo badii wayii qabaatin umriin isaanii waggaa 90. Namni waggaa 90 dhiisaa waggaa 50 badii dalaguu hin deemu. Garaa jiraa nyaatu. Bakka miidhamee ga'a. Ammaan ga'a. Ani waan lama qofa dubbadha. Ani abbaan kiyya isaan dabran kanarra nagaa macarrashaadha. Ani macarrashaadha. Isaan nagatee abbaan kiyya bara 1977 amriin deema. Abbaan keenyallee nama gaarii biyya ijaaraati. Ani wanni biraa garaa na nyaatu. Ani wanni garaa na nyaate keessa sanbata guddaa sa'a 10 dhufe uummanni kun nagaarra hin jiru kootu taji wal qixxee jiraan fudhadhee siin galadha na wajjiin beena nagaa uummata kanaa fuula uummata kanaa jibbe isin nagaa labsitan uummanni nagaa labsaan jiru afaaniin na soban. Ani isaan illee hin beeku. Aga koree as turanii hunda isaan amma dhufan kanatti haala nageenya kanaa na jibbisiise guyyaa tokko fuula kiyyan argisiise.